Shama daawwattoota Oromoon akkam jirtu barnoota ajaa'ibaatiin walitti deebinee jira. Feesbuukaa irratti waan poostii goone bakka tokkotti akkaataa isin itti dileetii godhuu dandeessan. Yeroo tokko rakkoon adda addaa isin mudatuu dandeessi. Yeroo akkasiisan akkamiin feesbuuk keessanirraa waan poostii gootan jechuudha. Akkaataa isin itti balleessuu dandeessaniin isin barsiisa. Akkasumallee kan bara 2020 jettanii kan bara 2001 jettanii jechuudha. Baraan akkamitti ol baafatanii waan bara san keessa fakkeenyaaf bara dur badaa turtanii bara ammaa yoo gaarii taatan bara keessa badaa turtan san qofa irratti barreessanii akkamiin poostii keessan akkaataa isin itti dileetii godhuu dandeessaniin isin barsiisa. Waan ufuma keenyaaf asirratti waan kana numatu poostii godhe jettanii hanga yaaddottan takka mara kan geessan jechuudha. Isinin barsiisa jechuudha. Daawwattoota kiyyaa baga irra deebiin gara chaanaala Oromaan dhuftanii namoonni haaraa dhuftan subscribe godhuun maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha daawwattoota kiyyaa. Jalqaba irratti Facebook keessan keessa galtaniiti settingii kana kan argatuu dandeessanii fi kan poostii keessan iddoo tokkotti balleessuu dandeessan jechuudha daawwattoota kiyyaa. Akkamitti akka isin itti balleessitan jechuudha bal'inaan amma isin argisiisa jechuudha. Ani amma Facebook kiyya keessan jira jechuudha. Haala isin argitan kanaan daawwattoota kiyyaa Facebook keessan keessa eega seentanii jechuudha daawwattoota kiyyaa bakki isin irratti cuqaasuu qabdan jechuudha. Profaayila keessan kanarratti kilii gootanii keessa seentuu jechuudha. Profaayila keessan irratti yeroo isin cuqaastan haala kanaan isiniif dhufa jechuudha daawwattoota kiyya. Yeroo inni haala kanaan isinii dhufe maal gootanii asirratti amma profaayila kiyya jalan jira jechuudha haala isin argitan kanaani. Sana boodan asirratti tuqaa sadii ni argattu jechuudha. Tuqaa sadeen kanarratti cuqaastanii jechuudha gara fuulduraa deemtuu jechuudha daawwattoota kiyya. Sana boodan haala kanaan fuula kana qabatee isiniif dhufa jechuudha. Asirratti wantoota adda addaa opshinoota adda addaatu asirratti isiniif dhufa jechuudha. Fakkeenyaaf bakka tokkotti balleessuuf osoo hin taane waggaa waggaan akkaataa isinitti baafatuu dandeessaniin isin argisiisa. Asirratti sarchi iddoo jettu ni argattu jechuudha. Profaayila keessan jala seentanii tuqaa sadeen irratti cuqaastanii sana boodaan haala kanaan isinii dhufaa jechuudha. Asirratti iddoo sarchi jettu tana ni argitu yeroo tokkoof irratti kiliik gootu jechuudha. Sana boodaan haala kanaan fuula kana qabatee isiniif dhufa jechuudha daawwattoota kiyya. Asirratti amma fakkeenyaaf waggaa mee waan bara 2021 keessa poostii godheen ol baafatu barbaade haa jennu guutummaan guututti maal gootanii asirratti bara 2020 takka jettaniituma barreessitu jechuudha. Sana booda yeroo asirratti haala kanaan barreessitan jechuudha daawwattoota kiyya maal gootu sarchii gootu jechuudha. Yeroo barreessitanii xumurtan sarchii taasiftu. Sana booda jechuudha April 28 2021 wanti an poostii godhe haala kanaan jechuudha viidiyoo lamaan tana qofa jechuudha. Fakkeenyaaf anniin balleessaa keessaa balleessee waan jiruuf jechuudha. Haala kanaan jechuudha viidiyoo lamaan kana qofa naa fidee jechuudha. Viidiyoo miti kunuu jechuudha poostiidha jechuudha. Haala isin argitan kana poostii kana qofa kanaan poostii godhe jechuudha bara 2020 keessaa jechuudha daawwattoota kiyya. Sarphumatti jechuudha asirratti ammallee mee fakkeenyaaf waggaa kana irraa balleessee jechuudha waggaa biraa itti haa jijjiiru jechuudha daawwattoota kiyya. Sitti haala isin argitan kanaan waggaa kana irraa balleessitu jechuudha. Irraa balleessee 2020 fakkeenyaaf 2023 haa godhume 2023 yeroo nan godhe jechuudha maal akkanaa bahu walumaan ilaallaa jechuudha. Kun amma as jira san booda maal gootanii sarchii taasiftuu jechuudha. San booda sarchii gootu haala kanaan jechuudha. Amma kun haala isin argitan kanaa waan isin ajaa'ibu bara 2023 keessa jechuudha wanti nan poostii godhe hundumtu haala kanaan jechuudha as jalatti tartiiba naaf bahaa jira jechuudha daawwattoota kiyya. Kanaafu jechuudha haaluma kanaan salphumatti waan barbaadan ilaaluu ni dandeessu. Akkasumallee isa kana yoo fakkeenyaaf waan hin taane ta'e yookaan akkasumallee viidiyoo seenaaf ol deebisuu barbaadan seenaaf lafa kaayatan ta'ellee yeroo wanti isin seenaaf achirra keessa sun barri sun ga'e haala kanaan dhuftaniituma asirratti maqaa barreessite bara keessa waan san poostii gootan barreessitanii yeroo isin irratti sarchii gootan kallattiin isiniif ol baasaa jechuudha daawwattoota kiyya. Sana boodan asirratti tuqaa sadeen kana ni argattu jechuudha. Tuqaa sadeen kanarra cuqaastanii akka inni ganallee isin jalaa hin banneef maal gootanii asirratti iddoo seef liinki jettu tana cuqaastanii seef gootu jechuudha daawwattoota kiyya. Sana boodan haala kanaan fuula kana qabatee isiniif dhufa jechuudha daawwattoota kiyya. Sana boodan isin asirratti favorites ta jedhu yookaan four letters ka jedhu irra jira kan gadii kanarratti gadi buustaniituma dan iddoo jettu tana cuqaastanii seef gootu. Amma boodani poostiin kun tasumallee as keessa isin jalaa hin badu kun haala isin argitan kanaan jechuudha seevirtuu four letter naan jedhee jira jechuudha. Haala kanaan jechuudha daawwattoota kiyyaa salphumatti ilaaluu ni dandeessu jechuudha.
kanatti aansee mee kan isin argisiisu poostii keenya akkamitti bakka tokkotti balleessuu dandeenya guutummaan guututti ka jedhu isin argisiisaa jechuudha daawwattoota kiyyaan afaan bu'aa isteeppii baay'ee salphaa ta'een ilaaluu dandeenya jechuudha. Kanallee sirreeffatuuf maal gootanii jalqaba irratti profaayiluma feesbuuk keessanii keessa galtuu jechuudha daawwattoota kiyya. Sana booda maal gootu asirratti gadi buutanii ammallee tuquma sadeen kanarratti deebitu jechuudha. Tuqaa sadeen kanarratti ni deebitu. Sana boodan haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa. Asirratti wantoota adda addaatu jira jechuudha. Haala isin argitan kanaan view as ka jedhuu fi search akkasumallee profile status ka jedhuu fi archive ka jedhuu fi akkasumallee storage archive ka jedhu ni argattu jechuudha daawwattoota kiyya. Kanaafuu amma asirratti kan isin ilaaluu qabdan jechuudha daawwattoota kiyya. Storage archive ta jedhu tana ni argattu jechuudha. Asirratti kilik gootu jechuudha daawwattoota kiyya yeroo tokko irratti kilik gootu jechuudha. Kiyya amma as keessa history kiyya keessa wanni tokko illee hin jiru jechuudha. Waan isin ajaa'ibu maaliif ani guutuu nan balleessaa jechuudha. Wanni tokko hin jiru ofirraa balleessaan deema waan ta'eef homaa hin jiran jechuudha. Fakkeenyaaf asirrallee yeroo dhuftan yoo as keessaa dhabame as keessatti jechuudha. Kunoo tiraash iddoo jettu kana keessatti yoo cuqaastanii jechuudha. Tiraash jechuun fakkeenyaaf wantoonni isin dileet gootan guyyaa 30f guyyaa 10f guyyaa 15f yookaan ji'a 3f hanga isin irra kaayyattanii as keessa isinii turuu danda'u jechuudha. Kan isin dileet gootanii jechuudha. Kanaafuu kiyyamma achi tiraash keessallee wanni tokko hin jiru jechuudha daawwattoota kiyya haala isin argitan kanaani ammallee duuba deebeetiin kan biraati jechuudha asuma keessatti jechuudha isinin argisiisa haala kanaan eega profaayila keessan jala dhuftanii ammallee tuqaa sadeen kanarratti kilik gootu sana boodan jechuudha daawwattoota kiyya asirratti haala isin argitan kanaan amma archive ta jettu ni argattu irratti kilik gootu jechuudha. Sana boodan haala kanaan isinii dhufa jechuudha. Amma Facebook kanarra wannumti tokkoyyuu hin jirtu jechuudha haala isin argitan kanaan fakkeenyaaf keessan jechuudha as keessatti wantoota adda addaa isinii fiduu danda'a jechuudha daawwattoota kiyya waan isin poosti gootanii dileet gootanillee guutummaan guututtu haala kanaan as keessatti isinii fiduu danda'a jechuudha daawwattoota kiyya amma fakkeenyaaf kun jechuudha kan asirratti isin argitan kuni wantoota yeroo gabaabaa keessatti ani poostii godhee jechuudha. Kun haala isin argitan kanaan fakkeenyaaf akka namalee namni biraa hin argine godhe haala kanaan jechuudha jalatti kan paabliik irra jiruu fi kan namalee akka namni biraa hin argine haala kanaan fideen argisiisa jechuudha. Fakkeenyaaf amma onolimii ka jedhu kana qulfii irra jira ana malee namni biraa arguu hin danda'u jechuudha. Akkasumallee kun kan dhiyeenyatti ani sheerii godhe jechuudha. Haala isin argitan paabliik jedhee jira jechuudha. Paabliik irra jira namoonni arguu danda'u jechuudha. Asirratti poostii gootan kana yoo haquu barbaadan fuuldura tanaan kunoo mallattoon tuqaa sadiitu ni jirti sanirra cuqaastanii sana boodan asirratti as deebitanii jechuudha. Dileet iddoo jedhu tana cuqaastanii sana boodan ammallee haala kanaan isinii dhufa dileet gootu jechuudha guutummaan guututu haala kanaan qulqulleessuu dandeessanii jechuudha daawwattoota kiyya. Fakkeenyaaf asirrallee fuula kanarrallee waan tokko jira jechuudha. Personal information ka jedhu kana irra cuqaastanii akkasumallee archive login ka jedhu kana cuqaastanii qastiitu asirra jira. Qastii tanarra yeroo cuqaastan fuula kana jalaan jechuudha as jalatti wantoota adda addaatu isiniif baha jechuudha daawwattoota kiyya haala isin argitan kanaani as keessatti wantoota dileetii gootanillee haala kanaan ilaaluu ni dandeessanii kiyya amma wanni tokko gatii keessa hin jirreef jechuudha haala kanaan naaf fiduu danda'eeti jira jechuudha daawwattoota kiyya irra guddaan jechuudha kan jiru kun asirratti poostii archive ta jettu tana ni argattu jechuudha daawwattoota kiyya poostis archive ta jettu tana ni argattu yeroo isin irratti kilik gootan jechuudha wantoonni isin hanga har'atti poosti gootan guutummaan guutuutu haala kanaan as keessatti tartiiban isiniif dhufaa jechuudha daawwattoota kiyya gubbaa kanaan fakkeenyaaf oolirra jira argitanii miti sana boodan fakkeenyaaf asirratti cuqaatanii waggaa jechuudha waggaa hanga barbaadan yoo barbaadan jechuudha jala kanaan amma kun guutuu jechee asirratti naaf baaseemi isin asirratti cuqaatanii kan 2022 jettanii sana boodan save changes iddoo jedhu tana yeroo isin cuqaastan wanta isin asirratti poosti gootan guutummaan guututtu as keessatti isiniif baasaa jechuudha daawwattoota kiyya amma gaawwanni tokko keessa hin jiru haala isin argitan kanaan ani guyyaa guyyaan keessaa balleessa waan ta'eef humaa keessa hin jiranii jechuudha daawwattoota kiyya haala saniin jechuudha firra ilaaluu dandeessu jechuudha. Akkasumallee fakkeenyaaf histoorii tokko kan isin duraan fayyadamtanii dileetii gootan akkuma beekamu histooriin zaa 24 keessatti ofii isaatiin dileetii tahaa jechuudha muuziqaan gaggabaabaan daqiiqaa tokko gadi kan isin histoorii godhatan ufuma isaatiin dileetii tahaa jechuudha. Isaan sunneen jechuudha dileet isin biraa ofiin ni gubatu malee feesbuuk keessan keessatti histoorii feesbuuk keessanii keessatti walitti qabamaniiti jiru jechuudha daawwattoota kiyya. Kanaafuu isaan sanillee bakka tokkotti ofirraa balleessuu ni dandeessu jechuudha. Isaan sanillee ofirraa balleessuu barbaadan profaayiluma keessan jalatti deebitaniituma jechuudha daawwattoota kiyya tuquma sadeen kanarratti kilik gootu sana boodan jechuudha haala kanaan jechuudha daawwattoota kiyya fuula kana qabatee isinii dhufa asirratti kun haala isin argitan kanaan histoorii ka jedhu kana ni argattu jechuudha. Histoorii kanarratti yeroo
yeroo isin cuqaastan amma kiyya wanni tokko keessa hin jiru jechuudha haala isin argitan kanaan istooriin kiyya zeeroodha jechuudha wanni tokko keessa hin jiru kan biraa haaraa kireet godhinaan jedhaa jira. Kanaafuu isin asirratti kan isiniif dhufu hundaa'u yoo barbaadan gubbarratti illee ol deebifatuu ni dandeessanii yoo hin barbaanne immoo dileet illee godhuu ni dandeessu jechuudha. Kiyya amma guyyaa guyyaa waan keessaa balleessuuf jechuudha wanni tokko keessa hin jiru akka feesbuukni kiyya qulqullaa'ee biizii hin taaneef guyyaa guyyaan nan qulqulleessaa jechuudha. Kanaafuu jechuudha haala kanaan histoorii keessan kan isin yeroo dheeraaf poosti godhaa turtan jechuudha bakka tokkotti waan walitti isiniif qabamuuf ofirraa balleessuu ni dandeessan jechuudha as keessa seentanii maaliif suuraan tokko tokko yeroo tokko tokko balaa adda addaatiif isin saaxiluu gatii danda'uuf jechuudha daawwattoota kiyya ofirraa balleessuu danda'uu qabdanii jechuudha haala kanaan feesbuuk keessa seentanii jechuudha ofirraa balleessuu danda'uu qabdanii jechuudha kana fakkaata barnoonni har'a isinii qabadee dhufe daawwattoota kiyya akka isinitti toluu fi akka warraa barattanillee abdiin qaba marree isinillee viidiyoo kan ilaaltan eega xumurtanii chaanaala Oromaaniif namoonni haaraa taatan sabiskiraayib godhuun miseensa maatii keenyatti dabalamuu hin dagatinaa isinin jedha daawwattoota kiyya viidiyoo yoo isinitti tolee laayik godhuu hin dagatinaa akkasumallee guyyaa guyyaan barnoonni nu gadhiifnuu fi isaatiin akka isin dhaqqabuuf mallattoo notifikashinii irra keessanii nu hordofuu hin dagatinaa isinin jedha hiriyoota keessaniif sheer godhuu hin dagatinaa barnoonni har'aaf qabadee dhufe asumarratti kan goolabamu ta'a barnoota itti aanuun hamma walitti deebinutti horaa bulaa liibanaa.